Ati ajabaa fidde ijoolleen Arsii taate daboo aadmalee dhuftee daabboo jettii gayyaate. Sanuu miidiyaa irraa iyyitee caraannatte daqiiqaa tokkoofillee hin beekkattu qaanfatte. Dudubaaf dukukkaa waan duudhaa hamileen cabde gaafa fardi qaanfatuu ijoolleen kabajaa dhabde. Irraa kan himuu hedu dubbiin bakkanaa miti. Jaallattaniif dhiiftanii Arsiin akkanaa miti. Qaa jettee qaxaxxistee ijoolleen sammuu qaqaa maqeen maqaan badanne Arsii nyaattiree maqaa. Maa tuksifti gaattiraan Arsii gatiin doolari Arsii maqaa himachaa maqeen dhofte moorali. Arsii arsooma qorsaa Arsii ilmoo kabajaa maqeen maqaan badanne maqaa nyaattiree majaa. Qullaan miidiyaa irraa qunnamtii dhaadhessitu nyaartuun nyaara haadattee aadmalee aadessitu. Isiin aadessiteedhaaf aadaan teenya duutiire bukoon kabajaa hin qabne Arsii bakka buutiire. Dubras ta'ee kan dhiiraa isaan akkasii dibbe waakkiftuu dhalaaf korma waaqaaf lafatuu jibbe. Gaafa rukutan edaa dibbeen kan jettuuf guwwa kanaaf iyya baay'ifti keessa ishiitti duwwa. Dureen kabajaa qabdu dubraaf dubartiin duri xurree baatee hundattuu laaqachaan deemtu ture. Lolaatee dhangalaatee walaloon kanaaf lolti silaa sanyiin kabajaa kabajamarraa tolti. Qaanfii namni hin qaanfanne qeerroos yoo ta'e qarree. Gabaa keessattuu dhuufti saalan beektu kaa harree. Safu dhabeettiin talaa maatiin homaan hidhatu intala saala ishii gowwaan dhaqee bitatu. Bitee faantuu kan fidu sanuu hin jirre irratti saala huccuun dhokatu gabbaasa dirre irratti. Osoo safuu eeggatte of eegdi jabeessite saala rabbiin kabaje miidiyaaf dhiyeessite. Ka qaanfii beeku jibbee abaarsaan furguugata silaa saalli intalaa huccuudhaan haguugata. Kinoo saalli gad ba'ee miidiyaarra yaa'eefi garuu rabbiin kabajee huccuu jala kaa'eefi. Kabajaa rabbiin kenneef dhiittee furraa mulqite kinoo saalli ishii ba'ee wal jalaa deema cite. Dhiiras ta'ee dubarri mee lubbuu teessan qaba. Maqeen maqaan dhabdullee maatiinoo maqaa qaba. Gadaan keenyan hayyamu ofii gadi hin kaatina. Akka feetan taatanii Arsii gurra hin nyaatina.